dhiyoo kan torbaan lama asii interview ji'oota torbaanii lamaan dura yookaan torbaan sadiin dura artist Hacaaluu Hundeessaa waliin tolchirratti Oromiyaa Media Network keessa jiruudhaan artist Hacaaluu Hundeessaa qalmaaf dhiyeessee warri qondaal mootummaa keessumaa akka mootummaa naannoo Oromiyaa wantoota gargaraa nurratti dubbachaa ture. Interviewni an Hacaaluu Hundeessaa waliin godha akkuma Oromoon beektutti Hacaaluun artistii guddaa Oromoon qabdu namni kun namni yeroo baay'ee yeroo dheeraaf miidiyaa irra fagaatee ture. Hacaaluu wanni nu OMN irratti yaamu kennaan durallee gaafisaatiidhaan kaaninis yaames dhiyeessee isan na filatee akkan dhiyeessuuf Director Girma Guutamaa dabalatees malee namni bira interview nan tolchi jecha ture. Dabalataanii Dajane Guutamaa waa'ee kennaa yeroo dhimmoo irra dubbatu hunda guyyoon interview sagalee waan jaaladheef innummaan sagalee isaatiin kana hojjetu jedhee na filachaa ture. Anis ji'oota 5 dur beellam kan qabanne interview sun midhaafne jechuudha. Yoo interview tan goonutti Hacaaluu waliin naannoo sa'aatii tokkoof wayi haasofne sun jechuun jalqaba irratti stuudiyoo keessaa'u kaameraa beeku godhu dabri sirboota affeeruu dabalatee rindendensi yookaan deddeebii adda adda dabalatee sa'aatii tokkoof wayi waraaban. Seer miidiyaa kamillee keessatti gaazexeessaan tokko yookaan ogeessi miidiyaa tokko wantoota waraaban hunda dhiyeessu jechuun hin danda'amu. Yoo sun taate gaazexeessummaan iyyuu hin jirtu jechuudha jedhamtu fayyuu dabarsu. Hojiin gaazexeessummaa yaadi namoota akka bilisaan ibsataniif carraa kennuufi. Kan jechuun namichi sun sa'aatii 2 yoo ati yeroo qabaatti yoo inni aayidiyaa dubbata qabaate sa'aatii 2 dubbachuu danda'a jechuudha. Achi keessa sa'aatii tokko kan daqiiqa 30 ka barbaade taanaan dabri air time si kennan yookaan carraan atiin sagalee sun ittiin dubbattu yookaan spacing si kennan daqiiqa 30 yookaan sa'aatii tokko taanaan 30 sun fayyadamuu dandeettaa jechuudha. Sagantaa keessummaa Oromiyaa Media Network yookaan kan maqaan isaa jijjiiramee dhaddachi dubbii jijjiiram kana sa'aatiin Oromiyaa Media Network naaf eeyyame daqiiqa 35 akka dansa ilaala armatti namoota dubbisu yeroo baay'ee namoota siyaasaa Oromoo keessaa gahee guddaa qabanii qondaaltota mootummaati namoota akka artist Hacaaluu Hundeessaa uummata bira jaalatamanii jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee waayiloota kennallee wannan itti walitti bu'aa tureen sa'aatii dabalataa akka inaata adoonaan eeyyamne sa'aatii hata turanii jechuun yaadi namoota dabruu qabu jedhee waan amanuuf yaadi uummati Oromoo beekuu qabu yaadi ilaalchi namsunitti irriitti ibsu qabu dabruu qabu jedhee waan amanuufi yeroo duudii tarkiyyaanii deddeebimne walitti dubbachaa ture. Gaafiif deebii Hacaaluu Hundeessaa waliin goon keessatti kaasaaniif deebanii dubbachaa turanii shaneeni najjeesuu fi jedhee waan inni dubbatu keessa baasanii qalma dhiyeessanii jedhe. Anini waan sun dhaga'inaan imbooye beektaan imbooyaan artist Hacaaluu Hundeessaa gan baay'eef wal beekaa amansiisa ifaa waa'ee kiyya amansiisa ifaa yeroo BBC hojjedha amansiisa gul wal baranne baay'ee walitti dhiyaannaa dhimma dhuunfaa obboleessaa waan waliin taphanne hin qabnu bir Finfinnee kan kee waliin maraa oolla. Hacaaluu Hundeessaa jechi isa haynni keessa kutan jedhsuni ani akka gaazexeessa tokkootti gaazexeessaanii yoo sa'aatii tokko namichi haasa'e wanni ati barbaadde daqiiqa 30 yoo taate wanti uumati dhaga'uu barbaadu yookaan wanti uumati walitti fida wanni jajjaboo uumati nu targeet goon of course uumati Oromoo wanni uumati Oromoo Hacaaluu irra dhaga'uu barbaadu maal jedhee gaazexeessa tokkootti intalee ilaalchi uumati Oromoo consider godheettiin filadhaa jechuudha. Halamneetoo jechoota inni armaan dur yookaan waan inni armaan dur fayyadamee hin dubbatini carra kenneetii akka wanti sun dubbatamtu tolchuu jechuudha. Kun hojii lamaffaa. Inni sadeessoo fi inni biraa waan artistiin yookaan artist Hacaaluu ta'uu danda'a keessummaan kiisuuni osoo hin beekin namni yoo miidiyaa dur taa'ee dogongoraan jechi afaanii ba'uu danda'a. An akka seerii gaazexeessummaa eeyyamu baatus itiksii fi mooralii gaazexeessummaa kee kun hin jira. Namichi jechaan dubbatu sun namiidhuu danda'a yookaan afaanii dogongoraan na ba'e keessa naa baasennaani keessaa baasaa ture. Sun Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiillee hin beekuu jechuudha. Seerii gaazexeessummaa waan baradheef hin beekaa. Kanaafuu Hacaaluu Hundeessaa qofa don ta'in interview Abba Duula Gammadaa waliin tolchi. Interview Abba Naga Jaarraa waliin tolchi. Interview Abba Kamaal Galchuu waliin tolchi. Interview Abba Baqqalee Garbaa waliin tolchi. Interview artist Hacaaluu Hundeessaa waliin tolchi dabalatee waan inni waan namoonni sun dogongoraan dubbadhu yookaan wanni sun naan taane keessa naa baasedhaan keessa baasaa ture jechuudha. Hacaaluun interviewin kun godhamtee eegi gargar baaneen duuba wal argine iddoo tan keessaa wanni akkana baate iddoo tan akkas baate ha inni naa ba'uu qabdi jedhaan noo fakkeenyaaf fuula inni ani namin baratini beekumsallee guddoon qab jersuni diqqoof xiqqeessa dhena gaafate noo waca akkasii miti uumatu fi duratti
beekumsi xiqqaa qabachuun kabaja sabsuuniif qaban agarsiisu waan taateef anummaan itti amansiisee wanneedha. Bakki inni keessa naafaaf jedhe bakka muraasa tokko hatamanallee keessa baasee jira jechuudha. Ani daqiiqaa sa'aatii tokko sun keessa daqiiqaan naa kennan 35 interview Hacaaluu naannoo daqiiqa 50 faanaalaayiz godhe ediitar xiyyaa kennee jechuudha. Daqiiqa lamaan ediitar xiyyaa qofa murteessi ediitar waan ta'eef daqiiqa lama ediitaris ilaalee waan keessa baas qabaa jechuudha. Fakkeenyaaf ani jecha minni yeroo baay'ee haleellaan gargaran irra godhamee jira. Namootni yeroo baay'ee bilbilanii warniingi naa kennanii waan akkasii hajartuuni sababa keessa baateef keessa gaafiti yoo ilaaltan taate qaamni haleella sirra raawwachuuf si sodaachisuun qaam kam jedhee qulqulleeffadhe gaafadhe jira. Akkuma interview irraa uummati Oromoo uummati biyyatana galgal kan ilaalee qulqulleeffatetti artist Hacaaluu Hundeessaa shaneen na haleelee hin jenne. Namooti interview ilaalan hunduu ragaa ba'uu danda'a. Maqaa shaneen dhoo. Qaamni shaneeleen namoonni Wallaggaa qeellan Wallaggaa naannoo suni bilbilanii natti himanii jedhe. Waan sun ammoo wanni dhiiseeti armaan dura Hacaaluu Hundeessaa interview Dajanee Guutamaa waliin tolchirra gad ba'ee akkasumas interview BBC Afaan Oromoo waliin tolchirratti namootni hisa aleelu yookaan yeroo gargaraatti dhiibbarraan dhaqqabu soda nageenya qabaachuu dubbatee ture jechuudha. Yeroo lamaffaaf miidiyaa kan gubbaa dhiyaatetti yaadii haaraan gargara kan inni dubbatu waan jiruuf sa'aatii qabuun wal qixxe ilaalee sodaan nageenya Hacaaluu sodaan deddeebiin dubbate dhuga sun ammoo uummata Oromoo durallee hin beeka. Kanaafuu waan dubbataa dhalsirri hin deebis jedhee ilaalchisee galchee sun akka gaazexeessa tokkootti gaazexeessa tokkootiin keessa baasee ture jechuudha. Adoonni sila shaneen na doorsise dheeni dabarsu because garee wayii ayyuu maqaa dha'ee jechuudha. Kunini haaliyaan keessa baaseen sun fakkaata. Haalii ammoo itti dhiyeessanii keessa ciccira maani tolchan jedhan anna ajaa'ibam gizereefu ani of course monitoring goone war monitor gor keessa dogongorin beeku OBN guutuma guutuutti daqiiqa 22 akkas dabarse interview guutuu kaa'edhaan. EBC ni translation nam lamaan hojjechaa daqiiqa 29 dabarse. Nu ammoo daqiiqa 47 dabarsine interview Hacaaluu ciramee jedhanii akkuma waan obboleessa keenyarra dabyaanneetti wanni akkasii haasa'uuni cubbuu waaqii jibbee jechuudha. Kunini guutuma guutuutti hojiitii keessallee hojjadheen beeku hojiitii uummata Oromoo bal'aa beeka. An dhuga Oromoo mul'isuu nam Oromoo wabaana. Yoonni nam dabatee nam cubbuu ta'eyyuu waan dhibidii fi ilmi nama miidhuuf gaazexeessummaa keessatti hojjetu. Dhuga Oromoon gaafatammoo dhuga Oromoon beeku qabdu yeroo baay'ee Hacaaluu qofa doon ta'anii namoota siyaasaa hedduullee dhiyeessee dabarsee ture jechuudha. Interviiwaaf taa'ee danda'a waliin godhu qaabachuu dandeessanii biiroo waajjira keenyatti wallolee guutuun waadaa interview godhuun dura waadaa galeefi jira. Interviewtiin waan tokko keessaan baasne waadaa naa galii naan jedhe. Aduun mari'atiin waadaa sii galee jira. Interviewtaa akkuma inni jiru dabarsine jechuudha. Interviiwaaf Kamaal walii galchuu waliin goon irratti waan wayii keessanarra muramee jedhee dubbatee jira. Kamaal galchuu editoraalii keenya ilaalle akkuma ibsanii waan minilleen ibsatti wanti sunini dhiibba wayii garee siyaasaa ta'uu danda'a namoota dhuunfaa akkasumas saba jidduutti rakkoo uumuu danda'a jedhanii waan yaadanii fi editorial garee manaajimentii waliin teenne murteessina jirraa jechuudha waan kophaatti murteessuu miti. Garuu ammas deebisanii waan nun hojjetanii maqaa nam tureessuun anas hojii ani hin beeku kan sirriitti ittiin hojjedhe uummataa fi agumniti jedhamee obboleessa keenyaatiin wal qabsiisanii olooliin irra deemsise tootaalii aamilee tiyyaallee daameej godhe jira. Biyyi sanirrallee abdii qabu guutuma guutuutti na keessa balleessee jira jechuudha. Oduu laalam gizee baay'ee asin beektaa wanni sagantaan tokko daqiiqa 35 qof godhamee fi daqiiqa 35 eegi ga'een booda daqiiqa 15tiif at least oduun deemuu qabaa jechuudha. Saatiin oduu walir kaanii waan deemaniif everything order godhamee waan deemamuuf saatiin oduutiif sagantaan akka walirra hin buunee fi kunini OMN murteeffate. Anammoo artistiin kunini artistii jajjabaa turee nu bir dhufee wanti inni haasa'es waan bareedduu waan paartii tokko callaa doon ta'ini Hacaaluun achi keessatti nam hunda qeeqee sirreessee dhugaa jirtu hatti fakkaatu dubbate kanaafuu waan uummata keenya itti fayyadaa jenna guutuma guutuutti dabarsinee jechuudha. Sun katolchi nam dhumirra yoo as kalaalti taate naaf Hacaaluun sirbaan xumuranne sirbisaa jirra sun gubbaatti jechuudha. Saatiin waan hin ga'inii fi diitarii murteessee sirba kennuu hin dandeenyu saatiin oduu walir buutedhanii kaan sinirra tolchanii jechuudha. Garuu yaadii Hacaaluu Hundeessaan fakkeenyaaf jechoota inni soda nageenya armaan dur qabanii maksu yookaan fakkeenya fudhanneellee kadabarsin taate saatii qabnu waliin gitu waan wayii hambisuu qabaa jechuudha waan important kan armaan dur hin dubbatin. Kanaaf akka gaazexeessa tokkootti waan jira madaalee moral ethics jirti gara akkasitti filanne malee
how comes akkam nu garee siyaasaan fakkeenyaaf shaneetti namiir jedhani ani qulqulleeffadhe namoota akkas naan jedhan jennaan qaamni siin jebsu neennu jedhee qulqulleeffadhe jedhe yoo inni shanee ta'e yoo inni tirata yoo inni al-shabaab ta'e uummatatti himnaa jechuun sun garuu qaama kanaa wanna caaluun jedhin jirtu wanni ammoo miidiyaan mootummaa jecha turu wanni abbootiin allangaa jecha turan shaneen na sodaachisa jedhu dabarsanii nyaachisanii jedhanii waan rabbiin jirtu nurratti odeessaa turan jechuudha. Uumati ammoo arti interview EBC gubbaat dabar ta faana gubbaat dabar ta OBN gubbaat dabarteef ta OMN original duraan dabartir deebisee dabar wal birqabe laalee uumat sammuu qabu waan ta'eef addaan baafataa jedhee yaada. Dhugaan ammoo rabbi bir jirti rabbiilleen dhugaan beeka kanaafuu dhugaa irratti shakkiin qabu. Interview sunini akkum dabreeni naaf haqeeni eegi interview goonees interviewin duras yeroo baay'ee wal argina. Suuraa gargaraa hin qabna nam waliin jiraate konkolaataa isaatiin waliin marree wanne isa turra interviewin dabartee naani yeroo tokko interviewin booda yeroo tokko wal argine maal naan jedhe interview sun akkuma namni cufti ilaaletti reaction interview everybody namni hundu ani gaafii nan gaafachaa ture angije hedduu gaafii yoo nam gaafadhu miidiyaalee hawaasaa irraa hin qoradhaa research godha akkasumas interview ammaan dura namichi keessummaan kiisuun miidiyaa biraa waliin godhu kaan miidiyaa kee waliin godhin ilaala dabri namoota itti dhiyaatan ufillee ammoo namsuni interview dura targee beeka taphachiisee waan jira keessaa wanni jedhee achirratti hundaa'ee ittiin gaafii baasaa jechuudha. Qeerroo jirtuu jettaa amma ammoo feerroo bittuu jettaa jedhanii uummata duratti akka inni konfidensiidhaaf godhaniidha. Waan gaafii suniitiin fakkeenya walitti qabsiisa wanni sun ragaa online jiru ha access ta'e naafa caaluun interviewuf wal beellamne yeroo baay'ee wal bilbilee wal taphannaa hin haasofna Oromeemsi gubbaatti jookitan taa'ii sirratti qalladanar achitti bilbila booriyaa Oromeemsi laantee naan koflee qeerroo jirtaa irraan feerroo bitta naataachoo natti taphatanii miti inni kofallee tattaban nagaafatta kan nagaafattaa naan jedha haqeen fula dhugaa jira nama annam siyaasaatii miti beeka ani ilmi Oromoo tokko ilmi Booranaatillee daanga gubbaa dhaladhee warbara haa cubbuullee beeku kijjiballee beeku warri siyaasaa kun ammoo cubbuu kijjibi malee rabbii waan tokkoon hin dhallee jechuudha asum deebisanii jechuma akkas ta'e hawfiiyyuu achiin durallee sooshaal miidiyaa gubbaatti taphatama turu akka waan mataa keessa baasee mucaa miidhuuf gaafa dheekfa oolela turanii jechuudha. Interviewin sun dhumattee naani reakshinii jiru uummata Oromoo bal'aa beeka. Sababa interview suniin namoonni duraan achee qeeqanis kakko hawaan tokko irratti peejii gargararra barreessan hunduu harka dhaanaafi turan jechuudha. Waaqeen torbaan sun keessatti was top anilleen interview tolchisuunii fi akka jajjabaa gammadee bakka waan bareeddu tolchee namni kun nam qarayyuu dhugaan maltee fi akka olool irratti oofan hin beekan walitti dhiyeennaan waan waliin beennuuf dhugaa isaa hin beeka warra dhugaa hin beennu hubachiisuu kiyyaa waan jajjabduu jedhee fedhe yaadaa akka gaazexeessaatti haqinni uummata Oromoo bira qabu waan mul'isu na fakkaataa jechuudha. Eegi sunillee wal agarree wal taban sodaa nageenyaa akka naa qabnatti immediately inni fula dhugaa jira ammallee sodaa nageenya naaf qab ture. Eegi interviewin sun dabarte qaamoleen gargaraa olola adda addaa keessumattis taargeet godhanii anas waan adda addaa naan jechaa turan suura keenya gad deebisanii waa'ee jechimini likkanii dubbasuun baay'ee nu abaara turan. Maal naan jedhe atini konkolaataa sin qabdu meeshaa muutu tarkan qabdu miilaan deemta gareen tun simiidhu dandeettii naan jedhe anilleen ijaanne wanni yaadani namumsi gorsu bis tokko lubbuun guyyaa waaqi murteessu wanneetti hin gadde waan sun dhageenyaan akka jajjaba gadde duusaatiin booda immoo wannan qaabadhe guyyaa lamaffaa gubbaatti ani ijoolleen akkuma duusaa dhagaanii manna cufanii mana ba'uu na dhowwan. Ijoolleen birkana kun ijoolleen magaala Finfinnee kun baanga maanii guurratti olla keen keessatti iyya ooltee jechuudha. Sakuuritii nageenya kiyyaatiin wal qabatee sodaadhee daa'im tokko hagannaa tokko qaba jaartitii waliin olla fira tokkotti yeroof baqadhee achi ture jechuudha. Ani interviewtiyyaa yoo warri qaamoleen gargara interviewtii suni du'a caaluutiin sabab taatedhanii dhiyeessan na dhukkuba beektaa keessan na dhukkuba.
gita garii dukkumnan kuffifne beektaa baay'ee aaraa bakka sarbaaf godhu dadhabee jira beektaa akkasuma dosaa jiru anqaamii mootummaa kana barbaadin jiru ayyakkama jedhu of hin herreegu an dhugaa Oromoo baasee dhugaa caaluu hundeessaa baase kanaafuu akkasi piraayoritii jiraadhu dhugaa caaluutiin gaddadu jiru hololii narra banam haani na dur kana qabu kalees galgala magaal nageellee boorana maatiin ta'en hundu baay'inaan achi jiranii alkan keessa naannoo sa'aatii 7 raayyaan ittis biyya magaal nageellee boorana faamilii ta'en maatii ta'en man nam 7 akkan guutuu sakattaa bulee ijoollee ta'en faamilii ta'en keessa nam 5 wayaa goofaree ta'an yookaan cimbileedhaniin kan fuulatti maranii rasaasaan yookaan shugguxiin sossodaachisaa kaambii waraanaa dhaqan ukkaamsanii jechuudha. Maaliif nuudhanii jennaan guyyoo waariyoo asii dhossitanii jedhan ayyaakkamata jechuudha. Dhugaa uummata waan dubbanneef dhugaa Hacaaluu Hundeessaa waan baafneef nu akkama nu godhanii maatiin keenya sababa kee shororkaa jirti jechuudha. Warra kanaan wal qunnamsiisaa amma gaal Finfinnee jira qaamolee mootummaa yoo ati akkamaa jettee isaan hin eegu yoo isaan bakki isaan na beellamanii dhaqaa jedhee murteessaa ture yeroo faamiliin teennallee nagi tokko gadhiifamuu dhaga'uu jira haa taatuuti ammoo faraane dhumirratti wannan jechuu jiru laal biyyi kan keessatti biyyi nagaa qabduu miti biyyiti tunini biyya qaamna mijjeesin beeku ani mootummaallee ta'ee garee paartiilee siyaasaallee ta'ee dubbadheen beeku armaan duras doorsisi gugurdaan irra godhamatu ammaan tanallee wal fakkaata kan sodaachuu jira yoo qaamii mootummaa tokko dhufee si qabna naan jedhu nama manee amma harkitti kenna din qabu kanaafuu soda nageenya jajjabduu kee jira uummata Oromoo kan beeku qaba qaamii tokko rakkoo addaan har'aa yookaan maatii xiyyeerra dhaqqabsiisuu danda'a kanaafuu hojii hojjeteef wanni uummata Oromoo baruu qabu borganam yoo na ijjeessan anini soda nageenya jajjabdurra jira kanaafuu bakkitti dhokadhu ammaaf atilis bakkitti dhokadhu fal'aa'uu jira qaam nageenya irraan baqadhu qaamni nageenya na barbaannaan bakka kamittu argama bakka kamittu akka dhugaa qabin beeka haqina bejja haqi dabullee silaaftuu wagga dhibbaallee booda waan naagaluu fi haqattamaniin deemu garuu gareen gargara waan na sodaachisa turtee fi carraa kanatti fayyadamtee miidhaan irraan ga'uu dandeetti kan uummata Oromoo beeku qaba isanii miidiyaa Oromiyaa miidiyaa neetwork gareen teennallee beeku qabdu warri mootummaa biibulchullee beeku qaba mootummaan lubbuuti eeguuf lubbuu maatiitii eeguuf anini lamii biyya kana waan ta'eef itti gaafatamu waan qabuuf lubbuuti ibsuu qabaa jedhaanii tan dhaamsanaa dabarsan. Hundi caalaa amma irra deebi'anii maal naan jedhanii warri makkalaakiyaan warri maatii teennaa qabee achitti ukkaamsuuni naani deemtar kennachuu qabdaa naan jedhan namni yoo balleessa qabaate yoo namni ijjeesee iddoo poolisii jiru dhaqee harki kennan anammaan tan kaampii waraanaa dhaqee yoo fakkeenyaaf ofiiyyuu sodaadhee dhaqe anam mootummaarra sodaa hin qabu at least mootummaarra isaa dheena ijjeesaa jedhee sodaa hin qabu garuu raayyaattis biyya bira dhaqeettiin harki kennadha annam ijjeese waate haalli tiriitiin jechuun na sodaachisuu jiran baay'ee na yaachise jiraachuu tootaalii baay'ee na yaachisa dhimma kanarra baay'inaan walaasaa ture maatiin keenya hedduun isaanii qabamte aniin bakkisan itti hootti naan jettaniin dhufa maatii fi gadhiisaa jechuun jira maatiin keenya immoo si ijjeesuu jedhanii sodaa jajjabduu akkana kee jiru an kanaafuu qaama yeroo fi na sappoortuu jiru yookaan na waliin dhaabbate sin agarre an ammallee taanaan mootummaan yookaan aduan Finfinnee jiru sababii warra kenna nageellee boorana kiiloomeetira 700 ol deemanii maatii ta'een daraaranii hin jirtu yoo ayyaakama ta'e mootummaan na qabuu danda'a qabiisaa miti bakka warri barbaadutti dhaqeen argamaaf garuu fayyoo jedhu qaam mootummaa jedhee qaamni tokko dhufee rakkoon irraan gahe maal what is my guarantee sodaa akkana kan qaba sodaa jajjabduu akkana kee jira jechuudha clearly faraadha.